wanti nani yaada irratti kennuu barbaadu dhimma nageenyaati. Nageenya walii wal qabsiisee rakkoon nageenyaa keenya rakkoo tokko lama miti. Waan baay'ee wajjiniin walitti hidhataa. Keessoon keenya rakkoo nageenyaa hin qaba. Daangaan keenya rakkoo nageenyaa hin qaba. Waa hunda keenyatu rakkoo nageenyaa qaba. Kun yeroo tokkotti rakkoon nu mudate osoo hin ta'in baroota murtaa'an darban keessa itti fufiinsaan rakkoon waliin tureeru. Daangaarra rakkoon turee jira, har'as rakkootu jira. Oromiyaa keessa akkuma walii galaattu gara tokkoon nagaa kan qabu haa ta'u iyyuu malee darbee darbee rakkoon nageenyaa ammas hin jira. Walii gala bara sadanarraa afranarraa guyyaa guyyaatti karaarraa reeffa funaanaa turre guyyaa guyyaatti sana keessaa baaneera. Tumsa uummanni keenya taasise, tumsa qabsoo qeerroon keenya taasise, mootummaan naannoo Oromiyaa taasise dukkana sana keessaatti baaneera. Har'a guyyaa guyyaatti reeffa karaarraa funaanaa hin jiru. Haa ta'uuti immoo garuu darbee darbee har'as namni nurraa du'aa jira. Nama tokkos nama lamas yoo ta'e lubbuu ilma namaati. Kanarra ga'uu keenyaan waliin tumsuu keenyaan wal gargaarree hojjechuu keenyaan sadarkaa kanarra geenyeerra. Haa ta'uuti ammas daangaa irratti rakkoo guddaa qaba. Akka kaleessaa ijaaramee humna waraana ijaarame tooftaa waraanaan deeggaramee nu waraanu yoo ta'u baate illee daangaa naannoo Somaalee irrattis dhokatanii nama rukuchuun, dahatanii nama rukutanii, nama ajjeesanii, madeessanii, miliquun wanni akkas akkasii kun ammas rakkoon nu mudataa jiru. Kibba waliinis rakkoo nagee daangaatu jira. Benishaangul Gumuz waliinis rakkoo daangaatu jira. Sababa sanaan uummanni kumaatamaan lakkaa'amu buqqa'aa jira. Uummata Geedi'oo fi Gujii gidduutti bara dheeraadhaaf uummata nagaan jiraate guyyaa tokko ija hamaa wallaalee hin beekne gidduutti hamman ani beekutti bara 1991 rakkoon dhalateera Gujii fi Geedi'oo gidduutti. Sana booda rakkoo wayii hin turre. Waggaa amma kanaaf rakkoo wayii hin turre. Guyyaa tokko rasaasni tokko dhuka'ee hin beeku uummata kana lamaan gidduutti. Har'a uummata 1,000 lakkaa'amutu buqqa'ee jira. 1,000 lakkaa'amu. Uummanni keenya baay'een Oromiyaa keessa qofa miti kan jiraatu. Naannolee ollaa keessa bal'inaan kan jiraatu keessaa tokko Benishaangul Gumuz. Bal'inaan. Kanaan dura lafarratti darbee daangaarratti yeroo lamaan tokko wal dhabdeen alatti uummata gidduutti rakkoon hin turre. Aadaa walirraa qooddatee waliin uummata jiraataa ture. Har'a rakkoo guddaatu jira. Kan Somaalee qofa miti. Hunda isaa immoo walitti daballee ilaali. Rakkoon daangaa tokkorrayyuu hin jiru. Dhimmi daangaa kan Somaalee har'a rakkoo jennu akka kaleessaa miti. Har'a immoo bifa geeddaratee jira. Iddoo tokkotti daangaa waliin wal qabatee rakkoon uumamaa jiru hin jiru har'a. Kun referendamii waan ta'eef, kun achitti waan daangeffameef, kun achi as waan daangeffameef kan jedhu iddoo tokkotti hin jiru. Except Mooyyaalee. Gar tokkotti bahu dhabuu. Mooyyaalee magaalaa Mooyyaalee yoo ta'e malee bakka baay'eetti rakkoon akkasii hin jiru. Mooyyaalee fi as karaa Gujii Liiban yoo ta'e malee baay'eensaa sababa adda addaati. Kan kanaan dura kallattiidhaanis harkatti galfatee nu waraanaa ture. Har'a immoo ispoonsar godhaa jira. Kana icciitii biraan qabu. Ispoonsariidhaan hojjetama. Kibbaanis rakkoo keessa jirra. Lixaanis rakkoo keessa jirra. Bahaanis rakkoo keessa jirra. Ispoonsar godhameetu hojjetama. Warri ispoonsar godhan kun maallaqa qabu. Warra maallaqa qaban daangaa duwwaatu wal ta'in guutuu Oromiyaa keessatti hojjetaa jiru. Guutuu Oromiyaa keessatti warra maallaqa gahaa qaban, qabeenya gahaa qaban waan ta'aniif maallaqa gara hin qabnetu Oromiyaa keessa socho'aa jira. Har'a giddugalaa kaasee hanga daangaatti
maallaqa so nama bituudhaaf nama bitanii sponsor godhanii jeequmsa tasgabbiin akka hin uumamne godhuudhaaf baay'een akkuma socho bitamee hojjechuudhaafis qaxaramee hojjechuudhaafis kan qophaa'ee jiru kan hojjetaa jiru nu keessas kumaatama qaxaramee kan hojjetu. Ummanni keenya har'a kan itti rakkataa jiru kan daangaa Somaalee waan baay'eetu jira. Rakkoo gosa adda addaa gidduutti naannoo sana keessatti dhalate gara keenyatti fidanii nuunis qaama sana godhuudhaaf dhiibbaan taasifamu baay'ee lolicha fidanii Oromiyaa fi Somaalee gudduu akka inni ta'u godhuudhaaf wanti hojjetamu. Warra asiif achi jiraachuu baranii kalees odeeffannoo asii fuudhanii qaama biraadhaaf warra kennanii nurratti rakkoo biraa uuman har'a immoo walii galuu dhabaniiti nuti gosa akkasiiti jedhanii rakkoo kana fidanii qaama sanaa taanee nuyi waraana keessa akka jiraan kan godhan baay'eetu jira. Rakkoon uumamaa jiru naannoo sanatti kana. Humna ijaarame humna qindaa'ee karoorfatee hojjetutu ta'e isa sadarkaa sanatti karoorfattee qindooftee hojjette ittisuudhaaf. Amma sadarkaa nama dhuunfaa fi gareedhaan akkasitti hojjetameeti dhokatanii nama miidhanii deebi'uu dhokachuu wanni akkas akkasiiti kan hojjetamaa jiru. Iddoo tokko tokkotti immoo propagandaadhaan nama buqqisuutu jira ololaan. Walumaa gala gama sanaanis rakkoo jira gama kanaanis rakkootu jira. Rakkoo wal fakkaata haloo wal bahuudhaaf kana babal'isuudhaaf wanta hojjetamu gama lamaanuu jira. Gama lamaaniin iyyuu kan gama keenyaan jirus ilaaluun gaarii rakkoo hunda ofittaa dhuunfannu ofittaa fudhannu miti itoo rakkannu itoo namni nurraa du'u waan wal fakkaatu hojjetaa jirannus waan ta'e wal fakkaatu kana kan rakkoo nuti ta'aa jiru kun dhimma daangaa miti poolitikaal duula Oromiyaa tasgabbii dhoowwachuu qindaa'amee. Investimentii guddaadhaan nama biraa miti kan hojjetu nama keenya kan hojjetu kan hundaa nama keenyatu hojjeta. Humna gashanii geedi'oo fi gurjii gidduutti waraana guddaatu ka'ee miti ta'e jedhanii mana nama muraasaa irratti gubanii geedi'oo referendumis irratti gaafataa jira si buqqisuudhaaf. Mandarani geedi'oo irra naanna'anii gujiinsi balleessuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa meeshaa gurguddaa gujiidhaaf kennee jira isin balleessuudhaaf jedhameeti daa'imti tona fi maal tona fi mana isaarra buqqa'ee deemi namni itti dhuka'ee miti baay'een isaa. Araarri bu'ee guyyaa lama sadii keessatti warra qindaa'ee mandara keessa naannee kan hojjetutu jira. Ummanni kumaatamaan lakkaa'amu bakkee irratti har'a kufee jiru propagandaa kanaan itti dhuka'ee miti. Madfiin itti dhuka'ee miti asoosaa fi uummata Benishaangul Gumuzii fi Oromoo achi keessa jiru irratti maali sababni rakkoo dhalate daangaan wayii hin jiru lolli hin jiru waldhabdeen faayidaa wayii hin jiru caffeen keenyas uummanni keenyas baruu kan qabu hammaan ani beekutti akka uummata saba bartaa Oromoo kabaju jaallatu hin jiru hammaan ani beekutti rakkoo hammamii yoo ta'e yeroo hunda. Jaarsoliin bartaa Oromoo waliin baraaf walitti bu'uun nurra hin jiraatu warra harma tokko hodhee waliin jiraannee guddanne jedhu yeroo hunda hamma dhaan beekutti hin barbaadan walitti bu'uu. Bartaan mandii galee bahuu hin dandeenye waa gurguratee bitatee galuu hin dandeenye najjoo galee bahuu waa gurguratee bitatee galuu hin dandeenye meeqatu karaarratti dhaabamee hin sakatta'ama hin saamama humna. Nuti waraana bilisummaa Oromooti jedhanii namoonni nuti walitti qabamanii nama meeqa irraa ajjeesan Oromiyaa keessatti nu dhiisaa maal isin goone yeroo lama sadii afur nu kadhataniiru waan godhan gaafa dhabaniin nama keenya irratti haloo ba'an asoosaa keessa kan jiraatu kanaan rakkate uummanni keenya kanaan miidhame namni amma sana ga'u wanti tokko waan daangaa ajandaa wayiitu hin jiru. Ajandaa wayiin jiru kaana rakkoon jiru malee rakkoo biraa miti
maallaqa guddaa invest godhame tasgabbii dhoowwuudhaaf kan hojjetamaa jiru. Kanammoo kan hojjetu nama keenya. Wanti ilaalamuu qabu nama biraa miti namni biraa dhufee kana nurratti hojjetaa jiru baay'ee baay'ee xiqqaadha namoota keenya wantoota gaggadhee nuti argaa jirru kana kan hojjetaa jiru. Qeerroon keenya nagaadhaaf qabsaa'e walqixxummaadhaaf qabsaa'e malee saamtuu ta'uudhaaf biyya bittinneessuudhaaf hin qabsoofne amma nan hubadhutti hin qabsoofne kaleessa bakkee ba'ee kan inni du'aa ture. Har'a garuu maqaa qeerrootiin dargaggeessa waan ta'eef nuti qeerroodha jechuudhaan kan saamicha saamu ergama kana fudhatee qarshii 1810 fudhatee bakka bakkatti kan nama jeequ seera alummaan Oromiyaa keessatti akka inni babal'atu godhuudhaaf kan hojjetaa jiran ergama kana fudhatanii maqaa qeerroodhaan kan hojjetan jiru. Kanas ta'ee iddoo isaa kaleessaa hin daganne qeerroon kanas fuuldura dhaabbatee tasgabbeessuudhaaf hojii hojjetaa jira. Ummanni keenya kanas karaa qabsiisuudhaaf hojii hojjetaa jira. Lixarratti kan nuti agarru kanatti rakkoon jiru. Rakkoon keenya inni biraan akka mootummaa naannoo Oromiyaattis haaromsa dhufne kana keessatti haaromsa duwwaa itoo hin ta'in karaa fagoo deemnee waan gurguddaa murteessine tarkaanfii gurguddaa fudhanne siyaasni nama nyaatu. Siyaasni lubbuu namaa balleessu. Siyaasni summii nu keessatti ta'ee tokkummaa saba Oromoo diigu gargar baasu isa dhumaaf haa dhaabbatu asirratti haa dhaabbatu jennee murteessine murtii guddaa murtii riiskii guddaa qabu murteessine warri kaleessa yakkamaadha diina waliin jenne inni suniyyuu haa hafu jenne. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo biyya keessas haa ta'u biyya alaa jirtan koottaati nagaan waliin mari'annee yoo saba kanaaf hojjenna taane yaadaaf yaadaan wal falmine nagaan waliin haa hojjennu jenne tokko lama sadii irra deebine waamicha nagaa taasisne murteessine. Waamicha nagaa taasisne qofaa osoo hin ta'in maqaa shorkokkeessummaadhaan labsiin irratti ba'ee seeraan warra daangeffaman hunda. Seera irraa kaasne wabii akka argatan yakkamummaa irraa bilis akka isaan ta'an gochuudhaan labsiin ture sunu akka inni geeddaramu wabii laachuudhaaf gaaraantii akka isaan qabaatan tasgabbaa'anii nagaan konfidensiidhaan akka hojjetan gochuudhaaf akka irraa ka'u ta'e sababa labsii muddamaatiin hidhaa ture tokko tokko. Kaasuudhaaf qorannaa tokko malee uummata keenya abdannee labsiin sun akka inni ka'u kan taasifame sababa adda addaadhaan maqaa taargaan siyaasaa adda addaatti kenname uummata keenya baqate is yoo ta'e biyya isaatti nagaan galee akka hojjetachuu danda'u sanaaf balbala saaqne balbala banne karra banne waamicha nagaa. Waamicha qofa osoo hin ta'in waamicha sana immoo dhugoomsuu milkeessuu kan danda'u murtii gurguddaa fudhanne. Namni kamiyyuu maqaa siyaasaan isaa ta'u maqaa biraan yakka haa hojjetus hin hojjetiinis nagaa fiduuf jecha uummata kumaatamaan lakkaa'amu mana hidhaadhaa gadhiifnu murtii amma kanaa kumaatamaan lakkaa'amu tarkaanfii gurguddaa amma kanaa fudhannee nagaa fiduudhaaf. Bakka jirrutti kan nagaa kanatti amanu jaallatu fudhatee galee nagaan hojjechuudhaaf bakka qophaa'aa jirutti inni kaan immoo bilisummaa Oromoodhaaf waraanuun har'a yeroonsa har'aaf har'a jedhee qawwee kaase. Bilisummaa Oromoodhaaf waraanuun har'a jedhanii har'a warri kaleessa eessa buuteen isaanii waggaa meeqa guutuudhaaf. Hin mul'anne yeroo nuyi nagaa lallabaa jirrutti yeroo nuyi nagaa labsaa jirrutti nagaaf jennee baasii guddaa baasne murtii gurguddaa murteessaa jirrutti karaa adda ta'een waraana qawwee labsaa jiru. Baramuun kan irra jiraatu. Lixarratti kan ta'aa jiru kana waa biraa miti.
har maal argame nagaa labsuun keenyaa fi nagaan teenye siyaasa ammayyaa ta'een akka addunyaa kamiittu waliin haa hojjennu yeroo jedhamaa jiru kana keessatti filannoon keenya qawweef qawweedha kan itti jedhame nama isa filachiisu maal akka ta'e nuufis ifa miti. Sababa kanaan miidhaa guddaa nurra ga'ee jira. Hojii misoomaa hojjechuu dhabuu keenya miti. Oromiyaan nagaa dhabuu duwwaa miti. Hoggantoonni mootummaa nagaa uummata kanaaf jedhanii hojjetan baay'ee miidhamanii jiru. Daahatanii ajjeesanii jiru. Karaa nuti argineen beekneen yaadneen beekneen haadhaa fi ijoollee fuulduratti abbaa ajjeesanii reeffa gubanii jiru. Kana kan nama bilisoomsu gara hammeenyummaa akkasii bilisummaadhaaf qabsaa'uun kana jennee iyyaannu nuti nama ajjeesanii nama gubuudhaan. Waraanni har'a labsamee jiru kun immoo eenyurratti otoo hin ta'in Oromootu Oromoorratti ajjeesuudhaaf waraana labsamee jirudha. Hamma kana ta'ee kana gidduutti miidhaa hanga ammaatti qaqqabe Oromoo dhumatu Oromoo ajjeese. Nama biraa miti. Lixarratti kan nuti agarra. Taargeet kan godhatame an akka nama dhuunfaa tokkoottis caasaan nageenyaa Oromiyaa keessumaa poolisiin Oromiyaa yeroo tokko seenaa caasaa kanaa seenaan baasuu hin danda'a. Dubbatamuu hin danda'a bal'inaan. Hamman ani beekutti afaan guutuudhaan dubbachuu kan hin danda'u poolisiin Oromiyaa gaachana uummata Oromooti jedhee tan amana ani. Gaachana uummata Oromooti jedheen amana. Poolisii mindaadhaaf faatikii uffata miti poolisiin Oromiyaa. Gaafa nuti rakkannetti gaafa nama nu dirmatu dhabnee rakkannetti karaa adda addaan waraanni nurratti labsamee qindaa'amee nu waraanamaa turretti humna addasaa kennee kabajaaf ulfina saba kanaaf dhiigasaa humna dhangalaase. Gammoojjii meeqa keessatti ijoollee meeqatu kufee hafe poolisii Oromiyaa keessa. Daangaa Oromiyaa duwwaadhaaf miti. Kutannoodhaan akka caasaa poolisii Oromiyaa kutannoodhaan eenyummaasaa uummatasaa bira dhaabbate eenyummaasaa kan agarsiise poolisii Oromiyaatiin olitti Oromiyaa keessa hin jiru hamman ani beekutti. Rakkoo sana hunda keessa dhaabbate halkanii guyyaa ciree nyaateetu laaqana nyaatiin tasgabbeessuudhaaf dhama'a qorraa fi aduu keessatti kan rakkataa ture poolisii Oromiyaati. Meeshaa of harkatti qabu nyaachifatee uummatatti hin galagalchine uummata waliin ta'e tasgabbeessaadha kan ba'e gatii guddaa kaffale Oromiyaadhaaf uummata kanaaf. Har'a bakka hundatti adamfamee kan ajjeefamaa jiru poolisii kee. Boombiidhaan kan adamfamaa jiru. Dhokatanii irratti darbatanii kan ajjeesaa madeessaa jiran. Kun bilisummaa Oromoodhaaf otoo hin ta'in akka nuti deebinee walii keenya irratti haaloo wal baane rakkinatti geengoo rakkoo keessatti wal galchinu waamicha taasifamaa jiru. Waamicha nagaa waamicha bilisummaa miti kun. Inni humna qabu kanaan provoke godhamee Oromiyaa keessa mootummaan kan hin jirre, Oromiyaa keessa seerri kan hin jirre, Oromiyaa keessatti olaantummaan seeraa kan hin kabajamne taasisuudhaaf affeerraa warra biraadhaaf waamicha warra biraadhaaf taasifamudha. Yerootti nuyi humni hidhataa waraana haa ta'u eenyu haa ta'u uummata keessa haa ba'u jennee baasaa jirrutti deebi'amee lakki akkuma kaleessaa nu keessa teessanii hojii kaleessa hojjettan yoo hojjettan malee nagaan bu'uu hin danda'uu jedhamee waamicha taasifamu hiika biraan qabu kun. Hiika biraan qabu. Wanti har'a nagaadhaaf ituu dubbannu barcumarra tokkorra teenyee waa'ee nagaa ituu dubbachuu dandeenyu waamicha carraa hireen akkasii bakka jirutti falli waraanaaf waraana bichaadha jedhanii warri labsaa jiran maal akka ta'e nuufis nuun galle. Eenyuuf bilisummichi eenyuudhaaf akka ta'es nuun galle nuuf.
rakkoon Oromiyaa keessa jiru kana imeejii keenya balleessaa jira. Waan itti dhamaane, waan itti xaaraa baane gaafa gabroomnu gabrummaa jibbinee sanaaf gatii kaffallee iyyinee asiin geenye gabrummaa baachuu hin dandeenyu jenne, bilisummaa warra baachuu hin dandeenye nuti. Hamma warri kaan nutti kolfanitti mataa mataa keenyaan walii walii keenyaan walitti dubbannee waliin haasofnee rakkoo keenya hiikkannee tasgabbii keenya nagaa keenya eeggannee warri kabaja kana ofitti qabannee wal jiraachisuu of jiraachisuu hin dandeenye dhama nuti. Ergaan amma dabarsuudhaaf yaadamaa jiru maali? Jarri kun maal barbaadaa jiru ammaa nuun jedhaa jiranni kaan? Maali kan isaan hafe? Rakkoon bakka bakkatti ta'aa jiru anarkii uumuudhaaf Oromiyaa keessatti qindaa'amee maallaqaan ispoonsar godhamee sanaaf immoo warri bitamanii hojjetan fi fedhiin kun akka inni itti fufu Oromiyaa keessatti rakkoon kun akka inni itti fufu godhuudhaaf warra hojjetaa jiraniin kan hojjetamaa jiru. Sababa kanaan Oromiyaan kan inni nagaa dhabaa jiru. Hin hojjenna jennee kan nuti yaadnu isa dhiisneeti. Gara biraa akka nuti hojjechuudhaaf yaadamaa jiru akka yaadamu kan yaadamu kan nu taasisaa jiru kanadha. Ummanni keenya kan inni baruun irra jiraatu ammas amantaa guutuu kan qabnu ummanni keenya akkuma kaleessa nu bira dhaabbatee nagaasaadhaaf halkanii guyyaa hojjetaa jira. Ammas qeerroon keenya eetuma rakkatuyyuu nu bira dhaabbatee nageenya keenyaaf guutummaatti hojjetaa jira. Shakkii wayiitu hin jiru. Haa ta'uuti garuu humni kun immoo nu booressaa jira. Alaaf keessaa walitti qindaa'anii maallaqa nurratti dhangalaasanii hojjetaa jiru. Manni keenya sanaaf dammaquu danda'u baruu danda'u turre jiraan. Wanta ta'u hundaa qolasaa irraa hiiknee tokko lamaan ilaaluu hubachuun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Gamaa gamanaan nagaaf tasgabbii wal dhowwuudhaan wanti dhufu hin jiru. Nagaan dhufu hin jiru. Etuu wal ajjeessinu gara dimokiraasiitti ce'uu hin dandeenyu. Dhiiga wal dibaa dimokiraasiin dhalachuu hin danda'u. Nagaan dhalachuu hin danda'u. Nagaan qawweedhaan dhalatu hin jiru. Lapheen namaa kan inni moo'amu jaalalaan nagaadhaan malee qawweedhaan hin moo'amu. Haafu barri kun jennee bakka labsaa jirrutti wanti akkasii hojjetamu kun aan ummata keenya Oromoo hin gabroomsa moo hin bilisoomsa ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Amma soo ta'e balballi cufamee hin jiru eenyu jala? Sababa tokko malee sababni har'a waraanatti nama geessu maal akka ta'e ani haaf naan galu hin beeku. Waraanatti kan nama geessu. Kanaaf ani kabajamaan caffeen keenyas ummanni keenyas kana baruu danda'uun baay'ee barbaachisaadha. Wantoonni nama qaqqaaneessan dubbachuudhaaf waltajjiidhaaf nama hin mijoofne wantoota baay'eetu jira. Wantoonni nama qaanessan taateewwan gaggadheen gamaa gamanaan nu arginu ta'an kun namoota keenyaan wanti nama qaanessan baay'eetu jira. Ammas ummanni keenyas haa ta'u warri kana godhanis tasgabba'anii nagaatti deebi'anii haa mari'atan haasa'an yoo haasa'uudhaaf qophaa'aa ta'an. Garuu immoo akkasumatti anarkiin kun itti fufee deemuun immoo barbaachisaa miti. Mootummaan seera eegsisuun irra jiraata. Olaantummaa seeraa kabachiisuun nagaadhaaf waan hojjechuu qabu hundaa hojjechuun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Akkasumatti taa'anii wal ilaaluudhaan nagaa fiduun hin danda'amu. Hojiin hangafaa inni duraa mootummaa nagaa kabachiisuudha. Olaantummaa seeraa eegsisuu danda'u. Yoo akkasitti deemna ta'e dhaabbadhu jedhamuun nurra jiraata hundi keenya. Inni karaarraa maqee karaarraa jallate waan hin taane ammas waamicha biraa nu taasisaa jiru dhaabbadhu jedhamuu danda'utu irra jiraata. Ummanni keenya, hayyoonni keenya, dargaggoonni keenya karaarraa maqii yoo karaatti goree
Nagafin hojjetoote karaarraa maqii jedhamuu danda'utu irra jira. Hundi keenya waliin taane yoo karaatti deebisuu baane rakkoodha. Waamicha gadhee taasifamaa jira. Waan nuti yaannuuf kan biraa wanti akka ta'u yaadamaa jiru garuu kan biraadha. Yoo namni tokko du'u cal jettee ilaaluu hin dandeessuuti. Yoo namni tokko madaa'u mootummaan cal jedhee ilaaluu hin danda'u. Sanaaf immoo seeratti deebisuudhaaf wantoota hin taanetu uumama. Garamitti kan nu geessu kun? Gara kanatti dhiibamni akka nuti gallu kan taasifamaa jiru. Etuun jaallatiin mootummaan aariidhaan humna qabuun tarkaan fi hammaataa ta'e fudhatee gara hin taanetti akka inni deemu affeerraa. Kanas yoo ta'e bishinaan hubachuudhaan ummanni keenya akkuma amma jalqabetti mootummaa waliin ta'e nagaa kanaaf hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Akka mootummaattis yeroo kamiyyuu caalaa olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf immoo hojjechuun dirqama keenya, dirqama mootummaati waan ta'eef kana hojjechuutu nurra jiraata jenneet akka mootummaatti kan aman hundaa ol garuu uummanni keenya guutuun kanarratti qalbiidhaan hubatee wanti karaa qabachuu qabu akka inni karaa qabatu godhuu danda'utu nurra jiraata. Yoo akkasitti hojjenne rakkoon ani amma jedhu kun rakkoo ta'eedhaafan ibsaa jira malee rakkoo humnaa ol ta'e miti. Rakkoo hiikamuu hin dandeenye waan ta'eedhaaf miti. Rakkoo hiikamuu danda'u karaa biraan hiikuudhaaf yaalur nagaadhaan ammas hiikuutu barbaachisaa ta'a. Sanaaf immoo ummanni keenya yoo keessatti hirmaate yeroo gabaabaa keessatti rakkoo kana hiikuu hin dandeenye jenneeti kan amannu. Kanaaf immoo kabajamaan caffeen keenya isaa ta'u uummanni keenya nu bira dhaabbate Oromiyaan yeroo kamiyyuu caalaa nagaa argatte akka isheen hojii misoomaa itti gallee hojii nurraa eegamu akka hojjennu gochuutu nurra jiraatan jedha. Kanuma irratti yaada kennuufi ulfaadhaaf.